Yaa namni islaamummaadhaaf taatan miseensa, Rabbuman nuun jedhe isin obboleessa. Waan jabeesseef qabaa meelaalaa jabeessa, quwwaatu argama obbolummaa keessa. Waan fagoo dhiyeessa obbolummaan deeni bifadli rifqika yaa qaahiral kawnii. Kanaafan waa'ee obbolummaatti fufe yootti deddeebinaa muumintootaaf ife waajibni islaamummaa guddaan asitti hafe. Bakki diiniin nurkattitti cabe lafeen ol jechuu dadhabee laafee achitti hafe. Garuu islaamummaan gaafa ergamee dhufe gaafa ifaan dhaggee addunyaadhaaf ife maslahaa jireenyaa ummataatiif dhufe malee nam tokkollee yoo namaan hin hafe addunyaa yoo dukkana kufree keessatti hafe. Rabbiin rabbummaa isaa maaltu sarraa hafe. Ni'maa nu kenname nutu biraa rafe yaa ummata shahaadatayni walitti guduunfe funyoo aqiidaatiin kan walidhaa.